الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وعبد ربه حتى أتاه اليقين من رب العالمين. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Abdannee mootii waa hunda caalu maaluu caala quwwaansa hidhadhaa akka keessan eeggadhaan jedhee bilisoomne irra guyyaasaa hidhachuutu nu baasa, ufitti hirkatina, rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Abdannee mootii waa hunda caalu maaluu caala quwwaansa hidhadhaa akka keessan eeggadhaan jedhee bilisoomne irra guyyaasaa hidhachuutu nu baasa, ufitti hirkatina, rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Dhukaasi ufittin dhukaasi malee uf beeki yaa nama dubbiinsi gale, dhukaasi walittin dhukaasi malee wal beeki yaa nama dubbiinsi gale. Nu diina habashaa malee waan qabnu diina keenya inni har'aatiif kakalees tokkoomne hidhachuu keenya furmaanni ni mooya. Oromoon yoo walii gale tokkoomne falmachuu keenya furmaanni ni mooya. Oromoon yoo walii gale lafee Oromoo isimaan isii cabsanii jedhee Minilik erga nu falfalee gaabsanii nu falfalanii firaaf alagaa wallaallee erga wal nyaanne jaarraa tokkoof cinaa jaalle bara bararraa namni foon namaa soorate, haati foon nyaatte, ilma duydatti baatte, ka nyaattu maali kabaattu hoo maali jennaan waan hin nyaanne nyaadha, waan hin baanne baadha jette. Kun taate dhugaa waan qabatamaa kaleessa habashaannumaan duguggaa nurra geggeessa kanarraa dhufe nurratti kufee kufaatiin nu habashaadhaan yoomiyyuu warra gumaati. Tokkummaa keenyaan rabbii tokkichatti hirkannee bilisoomsuun dirqama qawwee hidhanne, tokkummaa keenyaan rabbii tokkichatti hirkannee bilisoomsuun dirqama wajjin falmanne. يا ربي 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 يا إلهي، dubbachuudhaaf akka dhabne, callisuudhaaf zallamamne, dhukkubsachuu bakka dhabne, kanaaf qawwee filanne. Nu gargaar yaa abbaa gargaarsa, hidhachuutu nu baasa, ufitti hirkatina, rabbitti hirkadhaa dhukaasa. لك الحمد يا ربي كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك يا الله. Mootummaan dachii samii keetii, wanni dhooye haa dho'u kan kee qofa, mootummaan addunyaa akiraa moohu si qabataanummaan gabroome taa'een boohu naaf kennee junuuda kee warra si bira dhufuuf qophaahu, dhaloota jiraachuurra du'uun itti mi'aahu, ka dhiigni isaa akka galaana asiif jecha dhangala'u, humna muraasa gargaarsa keetiin haqqiin isaan ol tahu, ibidda sirna naftanyaa gubuuf ergaa keetiin bobahu, waraana daangaa kee eeggataa karaa kee irra bobba'uun biiznika yaa rabbi mazluumni gabrummaa jala haa bahu. Gabbaramuun si maleen tahu, ilmi namaa maalirraa nama gabroomsa, hidhachuutu nu baasa, ufittin hirkatina, rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Humna xiqqoo meeqatu humna guddoo hinjifata? كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة. Ragaan hojjannee garsiisuudha quraanatu dubbata. Qophii taane kanaafuu aduwwiin nu tuffata, qophii taaneen argamne kanaaf nasriin fagaata, rabbiin irraa gargallee kanaaf amriin jabaata. Dhiisan maaltu lufaata? Jabaa meeqa caccabsee nu garsiise jabeenya isaa, hidhachuutu nu baasa, ufittiin hirkatina, rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Abdanne mootii waa hunda caalu maaluu jaala quwwaansa hidhadhaa haga keessan eeggadhaa nun jedhee bilisoomne irra guyyaasa hidhachuutu nu baasa, ufittiin hirkatina, rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Tawaaqoo guutuu jedhe dubbiin hidhachuutu nu baasa, itti cabsina biiznillah, hin cabdi maal abbaasa, isatu kan gabbuusa, isatu kan ol baasa, wallaahi wabillaahi tallaahi. Maal dadhabe kuwaansa jajjabaadhaa tokkummaan yaa jarana kuwaamsa hidhachuutu nu baasa rabbitti hirkadhaa dhukaasa jaarsi harree danda'ee jaarti ofirra waraabessan dhoorgatu akkas nu goote jedhe habashaan jeneraal Waaqoo Guutu ajaja jaraa qofa gannu geessa namni jarri bakka nu booftu birumatti sidhuu biruma si ajjeesu rakkoo biyyaan dubbatu ardaa abbaa keenya irratti dadhabne nagaan jiraatu kanagaa wal orgus keenyuma waan garaa nama nyaatu daangaa aduwwi rabbii kabachisiisuuf daangaa rabbii tarkaanfatu firaaf walirra duula firooma isaa yaadatu amantii waliin qaba gosooma waliin qaba soddooma waliin qaba biyya walitti qaba kana bakka hin qabaatu abbaa humna tamanaa qawfe hin falmatu yaa makhluuqa khaaliqarra ilma namaa sodaatu wallaahi wabillaahi tallaahi lachuyyuu jalaan baatu innumti ati ergamtu sunu wallaahi sin jaallatu jaalalti harka rabbii keessa kan namaa kennamtu aangoon isa rabbii keessa kan namaa kennamtu qul illaahumma maalika almulki tuuti almulka man tashaa'u وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء ما كم فسرت ربي إن جبر جنان سنما جبرت ولا ألا مالكم النجاف بكن جلت إسور نما در ديم دبين كيلالتو دقا ولتمن ربي سبن جلتو هكر قد بدك ربي قد ربتو ظالم الرئيس قدته مسكين بوتش ساجراتو كن قرايسن نياتو أدبين ما تمو كربي تجال غافا guyyaansaa hidhachuutu nu baasaa ufitti hirkatina rabbitti hirkadhaa dhukaasaa abdannee mootii waa hunda caalu maalu jaala quwwaansa hidhadhaa haqa keessan eeggadhaa nuun jedhee bilisoomneerra guyyaasaa hidhachuutu nu baasaa ufitti hirkatina rabbitti hirkadhaa dhukaasaa abdannee mootii waa hunda caalu maalu jaala quwwaansa hidhadhaa haqa keessan eeggadhaa nuun jedhee bilisoomneerra guyyaasaa hidhachuutu nu baasaa ufitti hirkatina rabbitti hirkadhaa dhukaasaa rasaasni gidduu oromooti dhuka wamma gahee haa dhaabbatu yaa rabbi sitti laaftuudha sitti womaan jabaatu iznii keeti yaa rabbi sima bira haa taatu warri wal nu nyaachisu deebi'ee haa wal nyaatu akkuma har'a habashaan har'a ofiisiitti wal aatu yaa tokkummaa har'a emeerreessa haa baatu geette silaa yeroon oromoon hiree ofii murteeffatu mulli ofii jabeeffate biyya ofii deeffatu dubbiin isinii haa galtu wanni deemaa jiru hojii siyaasaa hidhachuutu nu baasaa ufitti hirkatina rabbitti hirkadhaa dhukaasa rasaasni gidduu oromooti dhuka wamma gahee haa dhaabbatu yaa rabbi siif laaftuudha sitti womaan jabaatu iznii keeti yaa rabbi sima bira haa taatu warri wal nyaachisuu deebii haa wal nyaatu akkuma har'a baashaan har'a ofiisiitti walaatu eeyaa tokkummaa har'a beerreessa haa baatu geette silaa yeroon oromoon hiree ofii murteeffatu mulli ofii jabeeffate biyya ofii deeffatu dubbiin isinii haa galtu wanni deemaa jiru hojii siyaasaa hidhachuutu nu baasaa ufitti hirkatina rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Ergaan har'aaf qabadheen harkaa qabu amma kannisni walii galee dhaabee gabbaasa daa'ima eessa jirta si barbaannaa tokkummaa yaa tokkummaa nama osoo hin taane tokkummaa keenya mootummaan tokkummaa yaabbannee ceenaa gara dirree bilisummaa bakkitti walii gallu hidhachuu daree amma uummata Oromoo irraa hidhannoon fi kama sabni biraa hidhate hidhachuu saasitti maa kanarratti rakkoon keenya ormaa miti waluma waan keessa keenyaaf keessa keenyaa silaa kabee kunuma keenya turee be wal ajjeessa kunoo har'a diinummaaf walii gallee biyya keenya bilisoomsuudha silaa garuu dhiirummaan uummata sa'e qomoon keenya hojjettoonni mootummaa wanti wal hubachuu qabnu dirqamni keenya amma nuti qabsuu ka godhaa jirruuf oromiyaaf oromummaa maal ka wal nu fuccisiisu maal kun hin dudoofummaan ufii wal finne har'a eenyuuf hin bilisummaa akka saba biraatti maaf hin horanne qaruutummaa keessa wal ijaaruu isaan irraan fakkaataa mootummaa haalli biyya keessa keessa jiru walluun gaafachiisu amma olaantummaa saba tokkootiif olaantummaa amantii tokkootu yeroo hunda faarfama kaachirraa gadafe ofii gadi ilaalama agati ofii argate hojii isaa madaalama gaafa jarri ofii ijaartu keenya jaraaf ergama mana ormaa ijaarra manni keenyan diigama yaa rabbi haalli kun yoomuma jirjiirama yaa mootii dacheefi sama harka kee jira rakkoo keenya fallisaa hidhachuutu nu baasa ufitti hirkatina. Rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Abdannee mootii waa hunda caalu maaluu caala quwwaansa hidhadhaa haga keessan eeggadhaa nuun jedhe bilisoomne irra guyyaasaa hidhachuutu nu baasaa ufittiin hirkatina Rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Abdannee mootii waa hunda caalu maaluu caala quwwaansa hidhadhaa haga keessan eeggadhaa nuun jedhe bilisoomne irra guyyaasaa hidhachuutu nu baasaa ufittiin hirkatina Rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Dubbachuudhaaf akka dhabne callisuudhaaf zallamamne dhukkubsachuu bakka dhabne kanaaf qawwee filanne nu gargaar yaa abbaa gargaarsa hidhachuutu nu baasaa ufittiin hirkatina Rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Dhugaa waliin balleessinaa dhugaa teessantu badaa hamaa keenya isaa gorfannuu gaaf tokkoof nu fayyada akka hin taane qoraan waliin guuranii jidduu buusanii biddaa gubee wal barbadeessa ofii tokkoma hiddaan kanuma rakkoon keenya irrallee boruuf iftaan dubbiin tun jajjabduudha nu haa laaffisu Rabbiin guddaan gadi kufnee sujuudaa Rabbiin kadhachuudha furmaatasaa hidhachuutu nu baasaa ufittiin hirkatina Rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Dhugaa waliin balleessinaa dhugaa teessamtu badaa hamaa keenya isaa gorfannu gaaf tokkoof nu fayyada akka hin taane qoraa walii guuranii jidduu buusanii biddaa gubee wal barbadeessaa ofii tokkoma hiddaan kanuma rakkoon keenya irrallee boruuf iftaan dubbiin tun jajjabduudha nu haa laaffisu Rabbiin guddaan gadi kufnee sujuudaa kadhachuudha Rabbiin furmaatasaa hidhachuutu nu baasaa ufittiin hirkatina Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Wal farrajuu haadhiifnu gaarii keenyan faarfannaa rakkina keessa keenyaa keessuudhaan wal gorfanna bilisummaadhaan dura tokkummaa irratti hojjanna waloon dhabne waan dhabne kophaa keenyan maal qabna kanaafuu tokko taane tokkummaadhaan barbaanna akka saree maaf deebine ofii keenya wal nyaanna tokkummaa dhabuu keenyan diina matatti baanna wallaahi jaarri akka nun tokkoomne hojjatu nu wal nyaataa jiraanna saba kamtuu ofii isaatii deebi'ee qeessarra wal waraana yoo nu taate malee yaa Rabbi walii nu galchiisi waywaanna ilaahii si kadhannaa nu kennite tokkummaa kennite kinniinsa hidhachuutu nu baasa ufittiin hirkatina Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Uummata keenyaaf dhaamsi an qabu akka walii galaatti kaayoon keenyas gahuun kaleerraa garraatti goota meeqasiif jecha badheenyaatti allaattiin ayi barcumaan nu arra irraa teennu kun firii dhiiga jaraatti kaleessa maqaa Itoophiyaa malee hin beekamnu maqaa Oromiyaatiin tuffatamaa turreerra maqaa Oromummaatiin cunqurfamaas geenne akka guutuu sabaatti toleen jenne dhiirti gaafasu akkuma irraa kanatti biyya ofii keessatti mirga ofiitiif falmatti mirga Rabbiin nu kenne kasabummaaf amanti gaafasis wal waraanaa turre baanee gamaa gamanatti Habashaan tokkummaa keenya diidee baanee bakka lamatti kun gara diinaa guree kun baay'ee haqaatiif gombadee jedhama maqaan nu bahe mootii Habashaati nuusoo gaafas walii gallee diina jala deemne biyyi kun irra kam taati biyya saba tokkicha biyya amantii takkaati itti milkoofte silaa jarri kanaaf laffaati galata Rabbii san jalaa nu baase aarsaa goototaatiin Rabbiin isaan haa qanansiisu dhangaa jannataatiin nun gayan kaayotana irratti arrabamaatiin irra garafamaatiin irratti qalamaatiin dhugaan garana jirti as goraa hubadhaati saba ambaatti qixxaayaa Oromoo hidhadhaatiin nagaan teenne waliin mari'achuun wallaahi gaafas taati yookaan an taane nu jaraaf yoomuu ilmaan ergaati jarri mulli hidhatee nu ammoo hikkataatiin dheengadda Iskandar Naggaa akka bahee mana hidhaatiin waraana jaraa dubbise itti dhaqee bosonatti ofii mootummaa wajjin falmataa karaa nagaati ka'ee gadhiise suuraa san qilleensa irratti kanaan nu baasa jedhee makame waraanatti teennaaf agarraan galle kunoo qe'ee wal nyaatti keessaa wal ijaaraati gubbaawwan feetan fakkaadha akkana hojiin siyaasaa hidhachuutu nu baasaa ufittiin hirkatina Rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Abdannee mootii waa hunda caalu maaluu caala quwwansa hidhadhaa keessan eeggadhaa nuun jedhee bilisoomne irra guyyaasaa hidhachuutu nu baasaa ufittiin hirkatina Rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Keessumattuu milishaaf jaasaan bulchiinsa gandaarraa dhaamsi ani isiniif qabu guutuu Oromiyaarra nuti wal hubachuun beeynu yeroo hundaa wal abaarraa kanaaf daldala siyaasaa yeroo hunda kasaarra waraanni bilisummaa Oromoo irree keetiin tuqin har'arra nu walii maqaamni tokkollee nu argaan jiru gubbaarra kanaaf zamana hundaa bayuu. Dadhabne gabrummaarraa qabne habashaa hidhatee akka keessan mootummaarraan isa bosona jiru dhaqee achitti jaara waan qabu waan dhaqqabuun garaa jala wal gargaara. Kanaan nu caalte qabsoon wayyaaneetiif amaara kunoo hararraa baraa nutis qaama tokko kaayuun keenyas galmisaa hidhachuutu nu baasa ufitti hirkatina rabbitti hirkadhaa dhukaasa habashaa baafnaa biyya keenya keessa diina keenya kaleessa tokkummaa keenya furmaanni nutirree keenya jabeessa nutirree keenya murteessa nu biyya keenya geggeessa akkuma jaraa nutis wala ijaarru keessa bineensa walittaane nyaatamarra bineensaan kanuma ture rakkoon keenya inni guddaan kaleessa akkuma reefuu tuttuqee deddeeme keessa keessa kanaaf yaa jiraanna akka mootii jaldeessa hidhachuutu nu baasa rabbitti hirkadhaa dhukaasa abdannee mootii waa hunda caalu maaluu caala quwwaansa hidhadhaa haqa keessan eeggadhaa nuun jedhee bilisoomne irra guyyaasa hidhachuutu nu baasa ufitti hin hirkatina rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Keessumattuu milishaaf jaasaan bulchiinsa gandaarra dhaamsi ani isiniif qabu guutuu oromiyaarra nuti wal hubachuun beeynu yeroo hunda wal abaarra kanaaf daldala siyaasaa yeroo hunda kasaarra waraanni bilisummaa oromoo irree keetiin tuqin har'arra nu walii maqaamni tokkollee nu argaan jiru gubbaarra kanaaf zamana hunda bay'uu dadhabni gabrummaarra qaamni habashaa hidhate akka keessan mootummaarra isa bosona jiru dhaqee achitti ijaara waan qabu waan dhaqqabuun garaa jalaa wal gargaara kanaan nu caalte qabsoon wayyaaneetiif amaara kunoo har'arraa bara nutis qaama tokko kaayuun keenyas galmisaa hidhachuutu nu baasa ufitti hin hirkatina rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Habashaa baafna biyya keenya keessa diina keenya kaleessa tokkummaa keenya furmaanni nutirree keenya jabeessa nu biyya keenya geggeessa akkuma jaraa nutis walaa ijaarru keessaan bineensa walittaane nyaatamarra bineensaan kanuma ture rakkoon keenya inni guddaan kaleessa akkuma reefu tuttuqee deddeeme keessa keessa kanaaf iyyaa jiraan akka mootii jaldeessa hidhachuutu nu baasa wallahi dhiiroo hidhachuutu nu baasa ufitti hin hirkatina rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Oromoo walii galuun dirqama taate amma murteessee jira rabbiin mootiin ardii fi samaa falfalli minilik nu godhe baranuma hiikama manni zulmiin ijaarame wallahi hin diigama hoteela habashaa finfinnee gurguddaa hunduma jallisaa mana hidhaatii jawwee keessa qallabama gubbaansaa mana nyaataatii horiitirra gorrama. Diigachi gadi yaa'u tubboon jala geeffama jawwee dachi jala jiru santu dhiiga sana obaafama namni keenya ka dadhaban bakka akkasiitti dhama jawwee miti shayxaanatu achitti gabbarama kun hundi Oromoo gabromsuu fi falfalaaf hojjetama akka Oromoo waliin galle falfala meeqa dalagama kanaaf namni keenya har'aa walii galuu hin danda'u gargar bahee gaaf guyyaa lama kun hin jira furmaanni qur'aana rabbiitiin kama maaf nu calliftan hayyoonni keessattuu yaa ulama mu'jizaan gurguddaan qur'aanumaa kan rabbiin badhaase ergamaasaa hidhachuutu nu baasa ufitti hin hirkatina rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا إلهي يا إلهي يا إلهي أبدا موتي وهم دجالو مالو جبس قوانسا هيرادا حقا كيساني قدارون جدي أبلي سومن الرقوياسا هيراجوتو نباسا وفتن إركتنا ربي تركتنا أدوكاسا كاسلا ولتبوتو تبي والبكسا Kasilaa waliif lolutu wal lolee wal kuffisa Oromoon Oromoo waraanuun maaliif nu barbaachisa bu'aa maal argamsiisa rakkoo uummata keenya bashaadha maddisa kaleessarraa falfalaa mala wal nu nyaachisan afaan nu godhanii gabrummaa nu baachisan abbaaf ilma falfalanii falfalaa wal nyaachisan. Obboleessa lamaan siiriidhaan shiraan wal waraansisan, numaan nu buqqisanii biyyaa nu godaansisan. Qaama fayyaa kam qabnaa dhumanne godaannisaan, falfala meeqa tawwaalame dachee kana keessa ciisa. Qur'aana qara'uu baay'isaa, falfala shayxaana kanatu dhabamsiisa. Kanarraa kaafee hidhachuutu nu baasa. Ufitti hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Manni isaanii biyya keenya irratti falfalaan gad dhaabbata. Hujii tokko hojjechuuf jalqaban daggamatan. Minilik irraa qabee kun yeroo yoomas dhiyaata. Namni keenya achirra ufumaa wal gubee waliin bilchaata. Waliin gubee nu barbadeesse, jarri nagaan jiraata. Keenyatu kiyyoo isaaniitiif isaanirra dhukkubsata. Dhamaaftee gadhiifteen dadhabuu halkan guyyaa dhaabbata. Hojii namaaf Rabbirrallee ittiin arganne galata. Kanaaf seenaa ofii balleessuu dhoqeerra gangalata. Yoo kaleessa namni 100 si jaalate, gaaf ummata gaafat hojjata mootummaa taate 90ni si baqata. Dhugaadha, mootummaa biyya kanaatu zulmi irratti xiyyeeffata. Namni jaalate osoo hin ta'in dirqiin jala jiraata. Akka fardaarree duulu gama nyaataa nurra dabara barri hundisaa, hidhachuutu nu baasa, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Manni isaanii biyya keenya irratti falfalaan gad dhaabbata. Hujii tokko hojjechuuf jalqaban daggamatan. Minilik irraa qabee kun yeroo yoomas dhiyaata. Namni keenya achirraa ufumaa wal gubee waliin bilchaata. Waliin gubee nu barbadeesse, jarri nagaan jiraata. Keenyatu kaayoo isaaniitiif isaanirra dhukkubsata. Dhamaaftee gadhiifteen dadhabu halkan guyyaa dhaabbata. Hujii namaaf Rabbirrallee ittiin arganne galata. Kanaaf seenaa ofii balleessuuf dhoqeerra gangalata. Yoo kaleessa namni 100 si jaalate, gaafa ummata gaafat hojjataa mootummaa taaterra 90ni si baqata. Dhugaadha, mootummaa biyya kanaatu zulmi irratti xiyyeeffata. Namni jaalate osoo hin ta'in dirqiin jala jiraata. Akka fardarree duulu gama nyaataa nurra dabra barri hundisaa, hidhachuutu nu baasa, ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Abdannee mootii waa hunda caalu, maaloo cabsa quwwaansa, hidhadhaa haga keessan eeggadhaa nuun jedhee, bilisoomne irra guyyaasa, hidhachuutu nu baasa, ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Diinni diina kakaleessaa fakarraas inni tokko, akka qurxummii nu guuruuf garaansaa jalli hokko. Fuulduraan nu kokkolfuu, duddubni isaanii kokko. Kaleessarra nu gowwoomsaa turan abaabayyuu fakaakoon. Warra afaan afaan inaa baasi jette hongoon, afaan afaan nu godhanii nu dhaaban miila tokkoon. Gaafa nu walii galle jarri bara handaaqoodha. Walii galuu dhabuudha keenya rakkoon, falachuudha nu falfalanii kana fallisaa. Hidhachuutu nu baasa, hidhachuutu nu baasa, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Warra kursii Itoophiyaa wal harkaa fuudhu kulli zamanaa, Habashaa waliin tumuun Rabbiin guddaan barana. Bilisummaa hiyyeessaatu dhiyaateera jarana, abbaa irree waliin cabnaan nu tabbaa carraa taana. Gaafuma tokko akka galaanaa ol kaane irra dachaana, bilisummaa labsachuuf tokkummaadhaan ol kaana. Ololan oofina waan hin beeyne sun sanii kun kana, hidhadhaa keessa wal ijaaraa, irree keenya jabeeffanna. Siyaasaan hattuu markaattooti waan isaa beekuu barbaannan, waan wal lolte fakkaatte namticha raaraaf dhaynaawwan jarri namticha irratti hojjetan silaa maal wal gaafanna. Kanuma daandiin siyaasaadha daddabaadhaaf daddabna, kanaaf tooftaa fayyadamna. Oromoon cimsuu qaba tokkummaasa, hidhachuutu nu baasa, ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Warra kursii Itoophiyaa wal harkaa fuudhu kulli zamana, Habashaa waliin tumuun Rabbiin guddaan barana. Bilisummaa hiyyeessaatu dhiyaateera jarana, abbaan irree waliin cabnaan nu tabba carraa taana. Gaafuma tokko akka galaana ol kaane irra dachaana, bilisummaa labsachuuf tokkummaadhaan ol kaana. Ololan oofinaa waan hin beeyne sun sanii kun kana, hidhadhaa keessa wal ijaaraa, irree keenya jabeeffanna. Siyaasa nattu markaattooti waan isaa beekuu barbaannaan, waan wal lolte fakkaatte namticha raaraaf dhahinaan waan jarri namticha irratti hojjetu silaa maal wal gaafannaa. Kanuma daandiin siyaasaa daddabaadhaaf daddabna, kanaaf tooftaa fayyadamna. Oromoon cimsuu qaba tokkummaasaa, hidhachuutu nu baasa, ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Abdannee mootii waa hunda caalu, maaluu cabsa quwwaansa, hidhadhaa haga keessan eeggadhaa nuun jedhee, bilisoomneerra guyyaa. jaasa hidhachuutu nu baasa ufitti hirkatina rabbiitti hirkadhaa dhukaasa. Akki jedhamu sun dhugaa sittiin fakkaatini as garagali yaadaan meenarraan fagaatini wal hubachuu dhabuudha fageenyi gidduu nam lamaani kana waggaa 100 nu dheeresse jidduu afaanii funyaani rakkoon kamiyyuu furmaata argata yaadaa wal hubannaani wal hubachuu dhabuudha fageenyi jidduu nam lamaani wal hubachuu dhabuudha manni keenya gubannaani wal nu nyaachiftee nu kolfaa durte kaleessa bashaanii dubbii tokkoon dhagahee dirmaanii nyaatamu seenaani Hasan Alii jedhama bulchiinsa Oromiyaa duraanii abaa of uummata Oromoo Habashaan wal lolchiifnaani bosona waliin seenanii wal waraannaa ollaanii Habashaan sangaa qaltee hedde oppidiyoon gallaanii nyaatanii dhuganii gammachuu cafarraanii achumaan Hasan Alii bira gahe oduun isaanii abaa ofitaa hollee sangaa nu nyaachisan jennaanii sangoota jedheen sangamas sangaa nyaate kana maal nutti himtanii baga wal nyaatanii isin nyaachisanii baga wal nyaannee nyaattanii jedheen waan ta'u dhabee gubatee maraannaanii qabsaa hanka bosona keessa jiru qofa miti irra walii galla'anii waliin hojjechuu wallaallee walitti gargallaanii akka qe'ee makkalaa walii yaane dullaanii Oromoon billa 9 qaba jedhanii mammaakaanii tokko qofa Oromaan ofirraa eeydee 8 waliin qallaanii walitti gargallee Habashaan nu falfallaanii har'aallee xiinxallaanii rakkoo keenya kanuma maddisaa falfala ofirraa hiikuudha fallisaa Habashaa deeguudha nu barbaachisaa dhufuuf jira guyyaansaa hidhachuutu nu baasa rabbitti hirkadhaa dhukaasa abdannee mootii waa hunda jaaluu maaluu cabsa quwwaansa hidhadhaa haga keessan eeggadhaa nuun jedhe abilisoomneerra guyyaasa hidhachuutu nu baasa ufitti hirkatina rabbitti hirkadhaa dhukaasa akki jedhamu sun dhugaa sittiin fakkaatini as garagalii aadaan meenarraan fagaatini wal hubachuu dhabuudha fageenyi jidduu nama lamaanii kana waggaa 100 nu dheeresse jidduu afaanii funyaanii rakkoon kamiyyuu furmaata argata yaadaa wal hubannaanii wal hubachuu dhabuudhaan manni keenya gubannaanii wal nu nyaachiftee nu kolfaa turte kaleessa Habashaanii dubbii tokkoon dhagahee hirmaanii nyaatamu seenaanii Hasan Alii jedhama bulchiinsa Oromiyaa duraanii abbaa of uummata Oromoo Habashaa wal lolchiifnaanii bosona wali seenanii wal waraanaa ollaanii Habashaan sangaa galtee iddoo Oppidiyoon gallaanii nyaatanii dhuganii gammachuu cafarraanii achumaan Hasan Alii bira gahe oduun sa'anii abaa ofitaa ollee sangaa nu nyaachisan jennaanii sangoota jedheen sangamas sangaa nyaate kana maal nutti himtanii baga wal nyaattanii isin nyaachisan baga wal nyaanne nyaattanii jedhee waan ta'u dhabee gubatee maraannaanii qabsaan ka bosona keessa jiru qofaa miti irra walii gallaanii waliin hojjechuu wallaallee walitti gargaaranii akka qe'ee makkalaa walii yaane dullaanii Oromoon billaa 9 qaba jedhanii mammaakaanii tokko qofa Ormaan ofirraa hidhe 8 waliin qallaanii walitti garagallee Habashaan nu falfallaanii har'allee xiinxallaanii rakkoo keenya kanuma maddisaa falfala ofirraa hiikuudhaaf addisaa Habashaa diiguudha nu barbaachisa wallaahi dhufuuf jira guyyaan isaa hidhachuutu nu baasa rabbitti hirkadhaa dhukaasa hidhachuutu nu baasa rabbitti hirkadhaa dhukaasa abdannee mootii waa hunda caaluu maaluu cabsa quwwaansa hidhadhaa haga keessan eeggadhaa nuun jedhe bilisoomneerra guyyaasa hidhachuutu nu baasa ufitti hirkatina rabbitti hirkadhaa dhukaasa dubbachuudhaaf akka dhabne callisuudhaaf dadhabamne dhukkubsachuu bakka dhabne kanaaf qawwee filannee nu gargaari abbaa gargaarsa hidhachuutu nu baasa ufitti hirkatina rabbitti hirkadhaa dhukaasa.